Lootiin maqaa warri ishee kennaniifidha. Naannootti garuu Soorii jedhanii waamuun. Garraamiidha. Haga argatturra haga kennitutu caala. Yeroo hundaa uffata gurguddaa akkasumas maaskii fuulaa waan fayyadamtuuf ijoollee xiqqoo dhiira se'u malee namnuu durba jedhee hin yaanne. Kophee qulqulleessitee jiraatti. Naannoo amma jirtu jiraachuu erga jalqabdee bubbulteetti. Iddoo isheen itti hojjettu caama ganamaa gaariitu jira. Ishee fi teessoon Lootii aduu ganamaa baay'ee jaallatu. Namnis ganama hojiif waan manaa ba'uuf yeroo hojii gaariidhas. Lootiin waggoota muraasa dura haadha ishee faana qofaa jiraatti ture. Haati Lootii daldala xiqqaa gabaa keessaa hojjetaniitu ture kan Lootii jiraachisan. Maarree jireenya akka yaadan hin taatu. Haati Lootii, Lootii utuu bakkaan hin ga'atin, utuu hagam akka isheen cimtuu taate hin argin addunyaa ulfaattuu kana keessatti qophaa ishee dhiisanii boqotan. Lootiif haalli ture qalbii ishee gararraa ture. Umurii ishee gararraas ture. Ta'us garuu Waaqni namaaf akeeka qabu Lootiis jabeessee barnoota ishee guyyaa gara galgalaatti jijjiirrattee jireenya ishee geggeessuuf tattaafachuu jalqabde. Iddoma amma jirtu kanayyuu argachuuf aarsaa hedduu kaffalteetti. Umurii ishee caalaa namoonni naannoo isheetii nama guddaa godhanii ishee yaadu. Qalbii qabdi. Hubattuudha. Keessattuu naannoo amma galtee jirtutti qabbanooftuu akka jaarsa araaraa ta'uu ishee mandaratu ragaadha. Utuu Lootiin jirtuu namnuu hin beela'u. Ofii dhiistee namaa laatti. Ofii ijaajjaa namaa kaati. Lootiin ija namootaa keessa akka hin galletti wanti isheen hin goone hin jiru. Keessattuu dogoggora kamiin iyyuu dubara ta'uu ishee eenyuyyuu akka hubatu, akka yaadu, akka beeku hin eeyyamtu. Dubara gaafa ta'an hojiin ulfaataadha jettee amanti. Kunis hojjechuutu ulfaataa utuu hin taane, haala hawaasa keenyaan baay'ee jajamuu keessa ija namaa seenuu, nama faana xiiqii hin barbaachisnetti galuu yookaan immoo akkamitti durbi hojii akkasii hojjettii? ilaalcha jedhuun reebamuufaa jibbiti. Kanarra maaf of hin dhoksu? yaada jedhuun karaa ishee filatteetti. Iddoon dhaloota ishee bakka amma jirtu waan hin taaneef yaadni ishee kun bareechee milkaa'eeraaf. Lootiin dubara jedhee namni garagalee yaadullee hin jiru. Kun gaaffiiyyuu ta'uuf garaattuu namaa hin yaadamne. Obsaan naannoo hojii Lootiitti dhihoo karaarra jiraata. Dargaggeessadha. Garuu mana barnootaa olaanurraa sababa quubsaa hin taaneen ari'atamee gara itti galu dhabeetu yeroof daandiirra jiraata. Obsaaf qarshii xiqqoo Lootiin kennituuf jireenya isaa murteessiti. Lootiifis kun dhokataa miti. Namaaf gaddi akkam akka ulfaatu, hammam akka inni abdii nama keessaa xuuxu itti himuun hin barbaachisu. Eenyu caalaayyuu bareechitee beekti. Toliin immoo dargaggeessa ijoollummaan sababa qabeenya maatiisaaf itti gaafatamummaa hedduun irra jirudha. Toliin baay'ee qoosuu hin jaallatu. Baay'ee haasa'uttis hin gammadu. Kan inni seequ gaafa kophee isaa qulqulleeffachuu Lootii bira deemu qofa. Lootiin dhaggeeffattuu gaarii waan taateef wanta inni ishee faana hin dubbanne hin jiru. Waa'ee jaalallee isaa, waa'ee iddoo hojii, waa'ee maatii isaa waanumti isa hafu hin jiru. Kana keessaa Lootiin homaa waan addaa dubbattee haasaa isaa harkaa fuutiif miti. Tole, waan gaarii yaadde. Jabeessi. Haala gaarii irra jirta. Gaafa badaa ta'uu isaa argitu immoo kunillee gaarii miti. Gaarii natti hin fakkaatu. Jechaadha ture kan isheen dhaggeeffattu. Inni kaan haafuuti baay'een kennaawwan Toliin jaalallee isaaf kennee, konkolaataa isheen amma qabachaa jirtu dabalatee kennaawwan Lootii faana mari'atamanidha. Toliin Lootiin hojii ishee akka geeddartee hojii kan biraa eegaltu baay'eema yaala. Garuu wanta jedhee maatii isaa mariisisu dhabeetu callise. Egaa akkuma guyyoota kaanii Lootiin mi'a ishee fuffudhattee ganamaan hojii eegaluufi. Maarree akkuma yeroo hundaa Toliin maamila ishee jalqabaa ta'uuf sassataa dhufu har'as dhufeera. Qulqulleessuufii eegalte. Utuma xiqqoo hin turin miira hamaa keessummeessuu eegalte. Lootiin dubara ganna 20ti. Jijjiirama sagalee qofa baay'ee hin qabdu. Walumaa gala hin qabdu jechuu haga nama dandeessisutti. Kanarraa kan hafe wanta dubarri tokko keessa darbuu qabdu hundaa darbaa jirti. Guyyaan har'aa garuu guyyoota ishee kanaan dura darban kamiyyuu faana wal fakkaachaa hin jiru. Toliin, Soorii! Maal maal taatee? Jedhee gaafachuu yaale. Eessaa jalqabduuf? An dhiira miti jetti moo? Dhukkuba biraatu na qabe jettiin? Maafan dhoksaa ture immoo jechuu dandeessi. Tokkoon isaaniiyyuu deebii ta'uuf hin danda'an. Miilla isaa jalaa utaaltee kaatee deemuuf yaalte. Barfateera. Uffata ishee dhiigni tuqeera. Gaafa ol kaatu Toliin, Soorii! Soorii! jedhee jalaa calliste. Sagalee dheekkamsaa baasee ishee waame. Maal maal maalan argaa jiraa? Situ dubara moo rakkoo addaa jira? Soorii, dubbadhu! Ati dubaraa? jedhee saggoo ishee raasaa gaafate. Isheenis naasuu ishee keessa mataa ishee oliif gad raastee sagalee laaftuu tokkoon, "Eeyyee," jetteen. Toliinis gaaffiiwwansaa hundaa liqimsee, "Asumatti na eegi," jedhee meeshaalee qulqullinaa ishee barbaachisan bituu deeme. Kun hundumtuu ta'ee erga xumuree booda Toliin tasgabbaa'ee gaafachuu jalqabe. Duraan maaskii yoo baaste saayinasii waan qabduuf akka qufaasisutti amansiisteetti. Egaa gaaffiinsaa achii jalqabe. "Tole, waa'een maaskii kees sobadha mitii? Mee baasi," jedhe. Suuta fuula isheerraa gadi butte. "Mee haa ta'u. Kana hunda na dhoksuu qabda turtee? An waa meeqan sitti himadha. Maaliif kana hundumaa immoo gochuun barbaachise? Sababa kee natti himadhu," jedheen. Lootiinis sagaleen ishee hollachaa seenaa ishee suuta ibsuufii jalqabde. "Lootii ture maqaan koo. Haadha koo faanan jiraachaa ture. Hagan ganna 16 guututti. Sana boodadha kanan haadha koo du'aan of biraa dhabe. Abbaa koo beekuufuu hin qaqqabanne. Dhaladhee utuun waggaa hin guutin du'aan of biraa dhabe. Eenyuttuu hirkachuuf addunyaan carraa naaf hin taane. Haadha koorraas wantan bare akkas miti. Isheen yeroo jirtu hagamuutu ulfaatuu haallishee, namatti hirkachuuf garuu banamtuu hin turre. Baay'ee tattaafatti ture. Anis yoon maal godhe akkan ba'uu danda'u gaafan yaadu kun qalbiitti na dhufe. Naa milkaa'es," jetteen. Toliin, "Soorii, maal haasoftaa? Haala kanaan utuu deemte iddoo wayii geessee jireenya kee ni jibbita. Ani immoo kana hin eeyyamu," jennaan Lootiin, "Anis yeroof gara natti goru waanan dhabeef malee kan ammaa yaadeera," jetteen. Toliin, "Ani obboleessa keetiim. Maatiin koo sababa kee kana yoo dhaga'an waan siif eeyyaman natti fakkaata," jedhee Lootii jajjabeessee dubbii isaanii itti fufan. Yeroo boodas erga maatii isaa mariisisee Toliin deebi'ee wanta jedhame hundaa Lootiitti yeroo himu akkas jedheen. "Wanta si barbaachisu hundaa manas dabalatee siif kennina. Akka mucaa keenyaattis nu faana galta. Maatii kee gootee akka nu fudhattus ni abdanna. Hojii itti fufuu kan barbaaddu yoo ta'e dhaabbata keenya keessaa Toliin filee si haa seensisu. Barnoota itti fufuu yaaddas yoo ta'e teessee hordofuu dandeessa siin jedhanii," jedheen. Lootiin gurra ishee hin amanne ture. Dubbatanii akkuma xumuraniin waa'ee Obsaa yaadatte. "Tolii Obsaa beekta miti? An asii deemnaan haalli isaa gaarii hin ta'u," jetteen. Toliinis, "Dhugaa keeti. Yaada tokkon qaba. Haga haala kanarra mijataa ta'e argattee isa gargaaruu dandeessutti inni maaliif iddoo kee ammaa kanatti hojii fudhatee hin hojjetu? Silaa namoonni naannoos si biratti isa beeku," jedheen. Isheenis, "Yaadichi eebbifamaadha," jettee walii galan. Lootiinis barnoota idilee fi muuxannoowwan fuffudhachaa hojii iddoo hojii Toliifaatii itti fufte. Obsaanis akkuma jedhame ta'e. Nama jabduu akka Lootiif kunuu kan xiqqaatuuti. Lootiif dhuguma mala.